Jaalate beeka gubaa jaalalaa guyyaan nagayuma hamtuun galgalaa galuus gadin ciisu garaan gaggalaa yeroo meeqan fiigee qabadde hulaa si jaaladhe sabrii sirraan miidhame abbaa jaalalaa seene keessa lime waa yaadaan na goote wayiin si hime jiruu namarraa bahee awwaalame. Amaalaa fi biifan na boojiite onnee toosumii jaalalaa giddite illaattee onneen too namaa dooyte na gargaari sabrii onaanaate. Leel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 e. Aboo wanni tun garuu zaahira taateetiin irraan tanan. Wallahi wallahi ana. Zaahiruma abshir. Akkamitti? Taa'umsi tolee. Natti tolee jira akkamitti? Saboo dhuguma maaliif? Dhugaadha kunoo. Seenumadha eeka. Namanne ammanne. Hin amanne wallahi nama Humna qabadhu laala. Hangaan torbaan lamaa sadi taa'utti. Siboo qofni sitillee namartiin qabu kam boo manaa fuudhuu barbaadu. Baay'ee namatti tola dhugaa. Ani hedduu takka irraan tana gammadeetiin jira laakkun akkaan jiru. Akkuma kilippii irratti argiteeni. Haya ammaan tana daran bareeddi. Ammarra bareeddi wallaahi. Ka kilibbi san caalatti gurbaan magaala bareeda siin faarsisu san garte. Hangaa gurbuma san ta'uun oolu jeetiin beektaa duraan ka akkana kiiloo barbar gandatti maqaa kiyyaa Sabriina naan jaani. Mootara na dhufu hunda wallaahi si. Kai Sabriinaan dhufe awoo Sabriina yeeloo Sabriina awoo bakka kanaa jirra kootti nu fuudhi gaa haya. Sabriin atoo akkamitti argiteen qaamaan hin argitee ni beektaa? Akkamitti argitee? Ibsiif qaama jaalala kee ibsiif kan kanaan dura ibsaafi turte amma ija ishee keessa ilaalaa jaalala kee.